adiin isin danda'ama diimaan isin danda'ama uudhaan isin danda'ama sadaffaan geessinaan immoo lammaffaa kana okkeetti qabaa kumamaa sadaffaan geessinaan loo ajjeefteetti hawaasa koyyaa namni oro kophaayi amma kuma kudhan itti qopheessa kuma kudhan oro namni banu jira koyyaa banamu oro jabaat banameera koyyaa abidjeen banameera koyyaa sabara Devil, you guys. Sabara. Devil, use the speed now. Jabin jabana amma waan qabdan fita asibat Oh, wait. waan qabdan fita asibat Fabio! nudursan jabana asibat tamni kun murteessaadha akkasitti asin beeka hawaasa keenya jabana waan qabdan jabana kokkee dhaban wal duuka deemaa jirra amma nu jabana akkasi nu jabana tursitan jabana waan qabdan Fabio! jabana ana sini jere jabana indabina sadaffaa deemuun hin taatu sadaffaa nu galaafatti josi sadaffaa nu galaafatti jabana isii kana tokkitti jabana waan qabdan jabana waan qabdan asirratti rabbiin qabna sini jere rabbi keessa nu gali jabana indabina dhugaadhaa na fidin jedhe xumuraa na fidin xumura nu nyaatti hawaasa ko gadhiisa wal jedhe gadhiisa Pause. waan Guys, qabdan 100% they finished. gatii koo jabaat They're finishing everything. sabboo jabaat nutan waddii jabaadha nama santu jira leenca sadii kan kennu madaqashaara jabaadha hawaasa kiyya rubila jiru jabaadha guys jabaadha kan nyaatamuu qabnu rubila gaanii kana buudha Guys, they're finishing everything this round. lammaffaa kana buudha Waiting for next round, you guys. waan qabdan ittisa mala Afrikaa keessa tokko baadha kun faranjiin lolaa jirtu beekaa adiidhaan lolaa jirtu jara keenya adii hojiin lolaa jirtu jabaadhaa sakandii 58 jireenya kootiif murteessaadha ajjeessanii waan dibatamuu qabnu jabaadhaa rubila geessa adii dhumaa jirtu hadda rubila geessa adii dhumaattu adiidhaan lolaa jirtu beeka adiidhaan lolee hadda sabni koo adiidhaan lolaa jirtu jabaadhaa adiidhaan amma gaalaa jabaadhaa waan qabdan fita adiidhaan lolaa jirtu jabaadhaa jedhee fita adiidhaan jira asirratti gaalaa asirratti gadhiisaa waan qabdan amma boksiidhaan gadhiisa namichi dirree koo You guys, I freaking love you. That's it. This is a crazy. You guys, Fabio, I don't know what to say, bro. Fabio! Fabio! Mi Rouge! በጣም አመሰግናለሁ። Gilbert! በጣም አመሰግናለሁ። ተጫውተናል። Katrina, Queen, Shy, Queen, Jerry, Ruth, Gustav, Sabino, This is insane. ፒፒዬ አመሰግናለሁ። በጣም ነው የማመሰግነው። Thank ጥሩ you so ጨዋታ ነው much. ያሳለፍነው። በጣም ጥሩ እንዳይከፋሽ I freaking love you. I swear. Fabio! ቻው Fabio! ቴንክ ዩ
Bakkuman isinii eeggattan isin argadhe intaloon jabduudha rabbiif oromoo qabadhee saalfadhu jedhee kakadhee dhufe akkuman jedhe rabbii koos nan ganne oromoonis nan ganne na saalfachiine jecha isiniif hin qabu dubbachuus hin danda'u dhugaa wallaahi an miira kiyya to'achuu du'aaf jireenya gidduun jira baay'ee na gammachiiftanii gammada galatoomaa jechan harkaa bade an dhimma giiftii dhimma maali caala ummanni oromoo akkasitti utuun lubbuun jiru utuun fayyaadhaan akkasitti jiru akkasitti bakka kanatti akkasitti argamee ummata ol naqabee an jecha tokko isiniif hin qabu ijoolleen gammachuu haa ibsatanu galatooma oromoo yoomiyyuu waataadha lakki jedheeraan sinitti maan ture rabbiin qabna siniin jedhe rabbiin qabadhee ummata oromoo abdadhee hin kufne ani nan dhaabadhe deebi'e kun ergaa guddaanaaf qaba dubbachuu hin danda'u galatoomaa oromoo ko Oromoon galaana. Arrata barraa kana Oromootu addunyaa dorgoma jechuudha. Addunyaa injifanne abashaadhaan miti yellamu. Achi keessatti warri akka jiru baay'ee jira gammachuu ibsatanii baay'ee gammanneerra amma boodallee boruuf ibsaanillee yeroo kamuu nuti injifataadhaa hin injifannaa tokkummaan humna baay'ee galatooma. Yaa Oromoo galatooma waan sodaataa turre hin dandeenyu jennee turre garuu dandeenya immoona jennee yaadne jira gammachuu jechuun kan Oromoon galaana gaafa jedhamu jechaan osoo hin taane gochaan gaafa akka agarsiisa dhugaa rabbiitti Oromoon hundi keessan galatooma. Oromoon jechuudha jaalalarraa namni tooppi siriirra jiru fakkeenyaaf lammii Eertiraa bira fakkaate namni wayii amma namni tooppi fooriirra jiru kuni lammii Eertiraati lammii Tigraay isa good boy so jaalala Oromoo qabu Oromoon humna akkamii akka qabu yoo jiraawate agarsiise so hedduu isin jaalannaa hedduu isin kabajnaa isin boonnee jirra Oromoo dhuguma rabbitti mubaarakiin boositanii dukkaan duraan abbaa miskiinaa maal jechaanii turtan san jechaan kan gochaa turtan har'a jechaan itti agarsiistanii jettanii so kennaa adda addaatu jiralleedha. Teettanii kennaa ergitan waan jirtaniif kennaa keessan asitti isiniif kennina hundi keessanuu nu faana tura.
all hundi kesan hayyee baay'ee abo maqaa isaanii hundi isaanii waamu qabneesan goota tokko sabab sablammoota hedduutu asirratti hirmaate waan ta'eef dhugaa dubbachuuf taanaan mucaan cimtuudha himoona jennee yaanne moone kunoo baga gammaddan hedduu isin jaallanna namoonni hundi keessatti ammoo namoonni biyya biraa jijjiirtanuu kennaa adda addaa karaa keenyaan nu qaqqabsiistaniittu isaaf ni kenninaa kennaa keessan isin biraan geenya jechi nuti yeroo waan ta'eef أمليني مونا بالله عليك أنت بسناني كده يا قري دي سام الحمد لله ربي هو بيبقى جنبي وانت خاصة أوبر باد ومن يكون وسنتك